siin jedheem ani yooti barbaadde mana siiseen deema anuma tokko sirraa dhaga'uun fedhu sagaluma kee dhaga'uun fedhu natti hin dubbatin hin dhaga'u yeroon qabuun taa'ee haasaas akkanaa dhaggeeffachuudhaaf. Kheer inshaallah maal taati maal balaan maaltu akkana si jineessaa rammoo maaltu maal ta'e kottuu taa'e mee teenya wajjiniin haasofna. Meena dhiisime mataan na jedheera laana yeroo kana keessatti nan taa'ama maaltu na dhahu. Nasiyaanaaf dhaamtu yoo qabaatte waan dubbachuu barbaadu dubbadhu malee maanni maal taate maalirraa ka'e akka waa tokko nan gaafanne. Kunoo calliseen taa'ee si dhaggeeffadha waan himtu natti himne dhaggeeffadha. Dhagaye obboleettii koo yaa kabajamtuu namaa yoo ati hin qajeelin manni kan keen diigama. Dubbachuuf hin jarjarin naamusa kan kee eegi mirgaa fi dirqama kees addaan baafadhuu beeki. Yeroo waliin jiraattan mana kan kee keessatti dubbachuuf aan cinqamin baay'ifadhu dhageetti. Hojiin hin jiru jettee diriirfattee hin taa'in jaallatameeras jettee kiiloo kee dhibbaan kaa'in. Sabiriidhaan jiraadhu jarjartuu namaan ta'in akkatitti jiraattu ollaan kees hin dhagayin. Jaalala mi'eessuutti dubartii caala silaa mee namumti akka kee waa babbareechu jira. Dubartiitu qajeelchaa adaba mana keessaa mana keetti ol deebii maal goota hulaa keessaa. Imala kee fuulduraaf ati daandii sirreessi. Hedduutti hin dudubbatin ati dubbii xiqqeessi. Cimsanii bultii qabuuf dhiirri dubartii hin gitu. Jaalalli hin jiru taanaan horiin bultii hin bitu. Siifani mana siihaa wantan ofii beekurraa bultii keessatti dubartii wanta eegamu nurraa. Yeroonni hojii deemu eebbisiitii gaggeessi. Yeroo dhufu simachuuf deebisii of qopheessi. Babbareechi mana kee yeroonni alaa dhufu salaamataan simadhu jedhiini anaa dhufu. Baga nagaannaa dhuftee ati jaalallee kiyyaa al tokko sin daganne utuun si yaaduu guyyaa. Kabajaa fi jaalalaan yeroo waatti dubbattu atis kabaja gaarii akka isarraa argattu. Akka ollaatti hin bulin akka mana kee malee boruu ni jijjiirama yoo gaarii tures kalee. Ijaarsa bultii keessattis si kan dagalee ta'u dhiirri dubartii malee homaa gochuu hin danda'u. Si'i barjaarsa kan kee tottolchee kan gabbaasu tolchitee miidhagsitee akka ollaan hasaasu. Akka hawaasni maqaa gaarii itti moggaasu. Akka inni guyyuu jedhu yaa haara galfii kiyyaa rabbis si na badhaasee galata rabbii kiyyaa. Ilmaan keetis gorfadhu ta'i maatii jaalalaa. Jaarsa kee ol deeffadhu akka inni hin laalle alaa. Dubartiinis jalloodha rabbi waa qajeelchu. Duniyaa akhiraattis milkiiwwan biyya lachuu. Kasi. اذهب قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي